بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan keenya muslimtoota, xiqqaa fi guddaadhaan, shamaraa dargaggoodhaan, akkam jirtan? Fayyuma? Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ka guyyaa juma'aa kanaan nu gahe, ka guyyaa hundaanuu nu gahe, alhamdulillah, rabbiin haa galatoomu. Waan jaalatu keeysa oolchee nu haa bulchu, ta jannata nu dheeysitu, rahmata isaa keeysa nu dhaytu, ta ibiddarraa nu fageeysitu, dallansuu isaarraa nu fageeysitu. Amrii diinii duniyaa cufa rabbiin nu haa laaffisu, ta jabaatte hunda nu haa laaffisu, ta fagaatte nu haa dheeysu. Rabbi hiyyumaa fi gabrummaas nurraa haa kaasu, wal dhabiisallee nurraa kaasee walii nu haa galchu, wal nu haa fahamsiisu. Hadiisaa quraanaa warra murteeffate jiruu isaatiin nu haa godhu. Obboleeyyan keenya dhukkubsataa cufaas rabbi haa aafiyu, ka dhukkubillee rabbi haa aafiyu, kan du'ees rabbi rahmata haa godhuufi. Haadha abbaa keessan hunda rabbi haa rahmatuufi, ka jirullee khayriirra rabbi haa jajjabeessu, riskiis isinii haa kannu. Guyyaan kun har'aa guyyaa jum'aati. Khayrii isa keessaa rabbi nu haa kannu. Rabbi kadhadhaa, du'aayii heddummeessaa, muslimaafis kadhadhaa. Baarakallahu fiikum. Wanni isin hubachiisu, guyyaan kun guyyaa jum'aati, deebii teeysaniif jechuu, fataawaa gaafii deebii teeysaniiti, gaafii teeysaniif deebisaa jechuudha, insha Allahu ta'ala. Guyyaan kun guyyaa jum'aa 11 Jumaadu Thaanii, bara 1438 hijiraa rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kalee gartee insha Allah kamisa gaafiin irra dhaabbannee, baarakallahu fiikum, 268 jechuu. Gaafiin san wanni jettu, hoggaanii fi hammaama keeysa ani gartee qulqulleessu bishaan, yoo hammaamni najisa ta'e lafa dha'u cuuti yoo itti faca'e ni najisaa jetti, ni najisaa jenneen ol dachaafattee qaamasii waan itti faca'u akka huccuu fi qaama waliin hin najifne jilbaa gad dhiqatuu qabdi jechuudha. Har'aan tana insha Allahu ta'ala 280 irraa eegallaa jechuudha. Gaafii kareefu 200 fi kan gartee mahammaama gaafattu 269. Gaafiin ammaan tanarra 290 waan 80rraa kaafne jechuun, gaafattuun akka jettu, gobboleeytiin teenya takka isiin biyya alaa jirti jechuu, biyya teenya keessa hin jirtu. Nikaa namaatu irraa qaba, ammoo amma dura walitti hin ida'amne, haadha mana galteefi hin taaneefi. Ani nin dalagaa jetti, biyya namaa jiraadhe, haadhaa fi abbaan kiyya galaa jedhanii, maatiin kiyya gandatti galaa jedhan, galinaan jedhanii. Tayyib, gali hogguu jedhaniin kana innin galin jedha, akkamiin tahaa jetti. Amrii eenyuutiin godha? Tasaatiin godha moo qaalii jaarsaatis godhuurra ta haadha abbaarra tan jaarsaa jabdu jedhanii eegani kaa nama godhanii, akkamiin tahaa jetti. Baarakallahu fiikum. Amma dura ati itti hun galle jechuu, haadhaa fi abbaan kee amma dura milkaa isaanii harka jirta jechuuf, nikaatutti hidhameef malee, gaafa mana isaa galte amrii isaa ni goota. Amma immoo inni ta duraati shari'aan khilaafeetu eegani kaa si hidhate biyya namaatitti si erguun, biyya namaatitti si erguun shari'aa khilaafuudha, safara haraami jechuu. Rabbii wanni jedhu gartee nama isatti amane, yaa ayyuha alladhiina amanuu quu anfusakum wa ahliikum naaraa jee. Lubbuu teeysan, nafsee teeysan macasiyaarraa fagaatuun, xaacaa rabbii dalaguun ibiddarraa fageeysaa, tiisaa jee. Inni sii hun tiysine jechuu, haadha abbaan keessan illee macasiyaa gurguddaa keessa jiranii jechuu. Ammaaf ati gartee yoonii fi hujiin sitti tole, isaan lachuutiinuu gartee gaa warra keeysaniin fahamsiisi, mee maallaqa kanaa xiqqoo hidhanneetuma yoo galle ji'iti, isaan khilaafa garsiiftee hin dallansiisin jechuu. Akka amriititti ammoo haqa jaarsa keetii kan dura nikuma sitti godhateef jecha warra keeysan murtee qaalii isaanii diduu hin qabdu jechuu. Isaaniitu waan khayrii sii beeka jechuu. Ammoo jaarsa kiyya hiree tiyya walii ani arkadhe, haadha abbaa kiyya na guddisanii maal naa godha kayyattu taate, kunilleen baru hayni isaanii isa keeysaan behetti si cafaqee si arihaa, hulaa eenyu seenta? Yoo jabduun si mudatte isaanumatti fiigda. Tanaaf jecha amrii isaanii amma dura ati harka isaan seenne, yoo wanni isaan itti si yaaman maslahaan irra khayrii taate, gara diinittis gara duniyaattis gali jechuu. Yooniifi gartee immoo kaaniif isa san dubbisaa mee wal fahamaa ji'iinii akkasirratti inshaallah walii galtanii jechuudha. Walii isinii haa galchu, numa hundaa walii nu galchee, alaa gartee alaa gara keessaa walii nu galchee waliin nu haa galchu. Gaafataan tokko akki jiru, baarakallahu fiikum, imaama tokko ka qarxaasa katabuu waan baquun nama fannisan kana loonii fi nama fa ka katabanii, warri sihiriidha, warri gartee maal je'an, kitaaba tokko faa jira, saqaccaana Shamsul Macaarif jedhanii, ka sihirii qofa warra sihiriiti. Gartee namticha tokkooti jira, salaanni boodaan salaatuuni tahaa jea. Kuni mushrika jechuudha. Gartee namni waan kana aqalli shay'in kabaa'iri dhunuub irra jira. Itti himanii yoo dide, toobadhu jedhaniin, yoo dide boodaan hin salaatanii jechu. Daawaatti godhuudha jechu. Ati najisaa, shirkiidha jedhanii isa kana dura arihuu dura rahmata godhanii fi daawaatti godhanii, wanni ati itti jirtu tuni haraamii hubachiisanii, yoo inni dide, diduu saniifuu inumaa gartee yoo inkaare kufri dheqa, shirkii duraan qabu wajjiniin. Ammoo salaanni isa duubaan waan shirkii keessa jiru mushrikaa fayyaan tahuu jechu. Maaliif mushrikni walaw ashrakuu lahabita maa kaanuu yacmaluuna je Rabbiin nabiyyoota irraa oduu odeeyse. Odoo shirkii dalaganii wanni dalagan cufti ni baddii je. Dalagaan isaa badduu mushrika duubaan salaatuun hin tahuu jechu. Gaafataan akki jiru ammaasiis, ani salaata gartee udu'adheetiin miila kiyya goggoyni hafee salaatee eegasii arke, salaata san akkamiin godhaa? Niin deebisa moo salaata gartee naa tahee jea? Udu'atteeti lama dedeebifta. Udu'a guuttattee salaanni kee hin taane, yoo waqtiin dabarte qada kafaltaa jechuu. Gaafataan tokko akki jiru, namni gariin bismillah, assalaamu alaykum warahmatullah, bismillaan eegala, sunnaa rasuulaatii karaa kanaan ni dhufteehi jea. Baarakallahu fiikum, karaa kanaan hin dhufne jechuu. Tamaam, karaa kanaan nuti hin agarre. Gartee assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu ma jean. Bismillah waan biraa keeysatti waa hunda dura je'ama malee salaamtaa keeysatti akkasaniin sunnaa rasuulaa tahuu an hin beeku. Wallahu ta'ala a'lam. Gaafataan ammaasiis akki je'u, ni gihaa jechuun juma'aa mubaaraka tana hedduu deebisuu turre, hin jirtu jechu. Salafaa fi sahabaa keessa rasuula biratti waliin jechuun hin jirtu. Ulamaan amma uguu gaafannu akki jedhanii, yoonii fi du'aa'ii itti niyyatan, yoo du'aa'ii itti niyyatan, guyyaan kun guyyaa barakaa isinii haa ta'u jedhanii du'aa'ii itti niyyatan, mumkin jedhan, gartee ni mala. Yookaan ammoo gartee sunnaadha, karaadha rasuulaati, karaa rasuulaati, ibaada niyyatanii gara rabbiitiin dhihaannaa jecha yoo niyyatan hin tahuu jechuudha. Wanni san bid'aadha, bid'aan hin tahu jechuudha. Baarakallahu fiikum, Rabbiin nuuf haa araaramu, karaa nu haa fahamsiisu. Ittiin dhiyaatinaa jechuu. Gaafataan tokko ammaas, gaafattuun takka akki jettu, qadaa ramadaaniin narra jira, narraa ni qeebalamaa jette. Sirraa qeebala, maaliif sirraa hin qeebalamne? Gartee inshaallah yoo shartii qeebaltii qabaatte, tawhiida qabaattee, ati muslima taatee halaal yoo nyaatte sirraa qeebalamaa jechuu. Nu hundarraa khayrii rabbi nu haa qeebalu. Shartiin khayriin qeebalamtuun lama: tokkoffaan ikhlaasa, lammeeysaan ittibaa'a jechuu, rasuula jala deemuu. Ammallee gaafattuun san akki jettu, soomana shawwaal hoo jahan san akkamittiin soomanaa? Walit dhaabeetiin jahanuu fixamo, shawwaala 30 keessa tokko tokkottiin facaasaa jetti? Hundinuu jaa'iza jechuu. Ammoo rasuulli alayhi salaatu wassalaam namni gartee ramadaan jala jaha oofe je. Ulamaan gariin wal jala oofuutu gaariidha jedhan jecha rasuulaa kanaaf. Gariin ulamaa ammoo gartee gargar baasuun, masalan guyyaa jahan kana yoonii fi adda baastee keessa facaaftee, guyyaa tokko soomtee, guyyaa sadii afur nyaattee akkasi soomtees bareedaa jedhan. Gariin ulamaa ammoo keessaa namni hujii qabu duraanillee aadaa godhatee ramadaana 30 waan soomaneef takka nyaata eegalu, hujii eegalu itti jabaatti. Keessaa warri waziifaa hujii namaarra jiru ibaadaa tana umriinis akka nama taatun beekani fixataniituma akkasitti insha Allahu ta'ala wal jala guuttatanii gartee walit dhaabanii soomanuutu irra gaariidha jedhan. Gaafattuun takka akki jettu ammaasis, nu biratti ganda tokko keessa sheeka tokko jira ka namaan salaatu, isa malee namni namaan salaatu hin jiru. Ammoo inni warra jinni gabbaru yookaan kaddamu bira dhaqaa, salaata namni duubaan salaata, inni sanni salaata gartee salaanni ni taha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam namni warra akkasii bira dhaqee waa gaafate, warra kuhaanaa kana, bultii 40 salaan isaan qeebalamuu jea. Yoo dhugoomse immoo gartee gaa kafre jea, millaa rasuulaa diinitti kafree jea. Namtichi wannichi dhaquufi gartee jimaa fi qoonqoo foonillee yoo taate, waan isaan dalagaa isaanii irraa jaalateeti yookaan dhugoomseeti, sanfirraa jijjiiruu qabanii jechuu. Yoo masjiida isaa jijjiiruu dadhaban, warri gartee barate yoo jiraate, masjiida jadiida ijaarrachuu qabaa jechuu, hareetti masjiida ijaarrachuudha qaba jechuudha. Baarakallahu fiikum. Gaafattuun takka akka jettummaas, ani ardii bitadheetiin maallaqa cinaa kannee, eeganaa wal dinne. Achittiin dachii ta'e gurguradhu, maallaqa naa deebisi jeeni. Maallaqa 4000 naarra hafe. Maallaqa san guuttachuun qabaa irraa fudhadhee? Haqa keetii gaafadhuu fudhadhuu jechu. Wanni si dhoorke hin jirtu, shari'aan rabbii sin dhoorkitu. Gaafadhuu haqa kee fudhadhuu, hin lakkisinii jechuudha. Wan namni lakkiftuuf eenyu horii si ol dhiifte mubazzirummaadha jechuu. Rasuulli quraana rabbiin innal mubazziriina kaanuu ikhwaana shayaatiin wa kaana shayxaanu lirabbii kafuuraa je. Waa namni waa izraafu obboleeyyan shayxaanaati je. 5 riyaal itti laffaateeti yoo si kanne takka gartee manguddummaan taatu tola taatu irraa fudhadhu haqa keetii jechu. Insha Allahu ta'ala, mee asumarratti hin gabaabsa. Ammaasi akkanaa bu'uuf shabakaa daciifa gartee gaafatti aanu hanga walitti deebinu, rabbi waan dhageenye nu haa fayyadu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.